kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wixataa qabee haga jimaataatti galgala keessaa sa'a lamaaf walakkaa jalqabee haga sa'a sadiitti meetir baandii 19:22 fi 25 irratti Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Fagoof dhiyoodhaa raadiyoo intarneetiif saatalaayitii naayilsaatiin kanneen sagantaa keenya hordofaa jirtan dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo akka mooltan. Roobii guraan dhala 28 bara 2018 akka lakkoofsa Itoophiyaatti immoo guraan dhala 21 bara 2010 keessummeessaan keessanirraa ni namoo daandiiti. Kan oduu dubbisu Antuu Jubee Horaatii mataan oduu tokkummaa mootummoonni addunyaa dhiittaa mirga namaa ilaalchisaan kennan xiqqaadha jedheera. Godina Wallagga Baha aanaa guutoo Giddaa magaalaa Ukkeetti humnoonni federaalaa kaleessa afarra gidduutti nama tokko ajjeesanii kanneen biroo jaha madeessan jedha bulchiisa magaalatti. Humnoota nagaaf tasgabbii uummataa booressuudhaaf socho'an irratti tarkaanfiin akka fudhatamu ajaja kennuusaa ka komaand poostiin labsii yeroo muddamaa Itoophiyaa beeksisa irrattis nama dubbisne qabda. Dhaggeeffattoota keenya lameenuu sagantaa keenya booda dhiyaatu. Maraafuu haqa xumura sagantaa keenyatti nu waliin tura. Amma balleen soduutiif gara Tujubeetti deebina. Waajjirri mirga namaa akka tokkummaa mootummootaa dhiittaa mirga namaa addunyaarraa to'achuu akkasumas hookkara ittisuuf kan oolu gargaarsa doolaara miliyoona 200 fi miliyoona 78 qabxii sadii gaafatee jira. Liisaa Shilaayin Jeneevaarraa akka gabaasteetti waajjirichi addunyaan dhimma mirga namaa eeguu ilaalchisee boodattafee jira jechuun akeekkachiise. Kunis biyyoota kan akka Siiriyaa, Yemen, Rippaabilikii Dimokiraatawaa Koongoo, Burundiif Maayinamaar kafa fakkaatan keessatti mootummoonni nagaaf mirga namaa eeguuf ciccisaan qaban xiqqoo ta'uun ifa galaadha jedhee jira. Itoophiyaan hojii ittisa laga Abbayyaa jalqabdee waggoota 5 booda biyyoonni hollaa Masriif Sudaan sadarkaan fayyadama bishaan laga Abbayyaa qonnaaf industiriiwwan biyya isaanii irratti dhiibbaa inni qabaatu ilaalchisee yaaddoo qaban ibsaa jiran. Furmaata michummaa irra ga'uuf garuu mariin itti fufee jira. Gabaasaa Edward Yeraaniyan Kaayiroo irraa erge namoo dhiyeessa. Masriin kennaa laga Naayil jedhamuudhaan hayyuu seenaa biyya Giriikii durii Herodotasiin waamamaa turte. Waggoota 2000 booda arrammoo bishaan biyyattiin Naayil irraa argattu yaaddoo irra ishee buusee jira. Eega Itoophiyaan bara 2013 damee Naayil tokko kata'e laga Abbaa irratti ittisa yookaan immoo hidhaa madda elektirikii hojjechuu jalqabde jechuudha kun ka dhufe. Yeroo ijaarsichi xumuratti dhiyaataa jirutti bishaan Masriin akka waliigaltee sadarkaa addunyaa bara 1929 mallatteessametti argataa turte hanqisuu mala yaaddoo jedhutu biyyattii keessa jira. Pireezidaantii Masri Abdul Fattaah Al-Sisii waggaa tokko dura innaa Itoophiyaa daawwatanii turanitti kan walii galan fakkaatan iyyuu yaaddoon isaanii ifatti mul'ata ture. Ittisa yookaan hidhaa sanaan ni misoomta, ni guddatta. Garuu uummanni Masrii bishaan laga kanarraa dhufu qofaan ka jireenyi isaa hundaa'ee jiru. Kanaan kan inni jiraatu jedhan pireezidaantiin Al-Sisiin. Ogeessonni yaaddoon Masrii kun dhuga qabeessa ta'ullee dubbataa jiru. Dhaabbata misoomaa alaa biyya Biriteen irraa Gaay Joobins akka jedhanitti bishaan Masriin argattu keessaa 99% kan laga Naayil irraa dhufu ta'uu eeranii kun qonnaa industirii fi bishaan dhugaatii biyyattiin argattu kan miidhu ta'uu hubachiisanii jiru. Dhimma kanarratti waliigaltee irra ga'uudhaaf mariin geggeessamu akka itti fufutu dubbatamaa jira. Ministeerri dhimma alaa Masri Samaa Shukri baatii amajjii dabree keessa yeroo walga'ii gamtaa Afrikaa Finfinnee deemanitti aangawoota Itoophiyaa fi Sudaan wajjin dubbatanii turan. Yoo Masriin dippiloomaasii furmaata fiduu dadhabde rakkoo lolaa uumuu mala jedhanii yaaddoon jiru dubbatameyyuu pireezidaantichi Masrii Al-Sisiin garuu ammallee waa'een dippiloomaasii sun karaa nagaarra akka deemaa jiru rakkoon akka isaan mudatiin dubbataa jiran. Somaaliyaa gama kibbaa keessatti haleellaa samiirraan geggeessameen loltoonni Al-Shabaab 2 ajjeefamuuf kabiroon tokko madaa'u waaltaan ajaja Ameerikaa kan Afrikaa ibseera.
Halilan sun kan raawwatame kutaa Juba giddu galeessaa keessatti kan argamu bakka Jalib jedhamu keessatti ta'u Africom beeksisee jira. Humnoonni United States waggaa kana Somaaliyaa keessatti haleellaa qilleensarraan ennaa geggeessan kun arfaffaa ta'uusaati. Gama biraan immoo dilbata darbe galgala magaalaa Gaarowee keessatti hidhattoonni Al-Shabaab 10 waanta haaromsaa kan magaalaa keessa jiru keessaa miliqanii ba'u aangawoonni beeksisaniiru. Loltoonni Al-Shabaab harroota 9 naannoo mootummaan to'ate Baakuulitti meeshaa deddeebisu jechuun itti dhukaasuun ajjeesan. Maddeen nagaa eegumsaa raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Somaaliif ibsa kennaniin gareen Al-Shabaab harroota meeshaa baatanii turan kan akka qabatan har'a ganama barii ganda Elboon jedhamu kan Wajid irraa fageenya kiiloomeetira 15 irratti argamu irratti ture. Harreewwan kanatti dhukaasuudhaan namoota waliin turan 2 ukkaamsanii butuu isaanii beekamee jira. Carraan namoota kanaa maal ta'uuf akka jiru waanti beekame hin jiru. Jiraattonni Wajid raadiyoo sagalee Ameerikaaf akka ibsanitti gareen Al-Shabaab meeshaalee harreewwan sun baatanii deemaa turan itti bidda qabsiisan. Harroonni kun baatanii ka turan sukkaar, ruuzaaf daakuu midhaanii gara Waajiditti geessaa turan. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Seera tumtoonni Ameerikaa rasaasa qawween lubbuu isaanii dhabaa kanneen turan barattoota ilaalchisuudhaan falmii geggeessaa ennaa jiran kanatti barattoonni 7 dura mana barnootaa isaanii keessatti haleellaan geggeessame har'a mana barnootaatti deebi'aniiru. Erga gurbaan qawwee hidhate 7 dura namoota 17 galaafatee booda kan kutaa Floridaatti argamu mana barnootaa Marjorii Stoneman Douglas jedhamu cufamee ture. Fixiinsi raawwatame kunis kan yeroo dheeraaf falmiin irratti geggeeffamaa ture dhimma seera qawwee qabachuu deebisee dadammaqse. Afaan yaa'in mana maree United States Paul Ryan tuuta'uuf ibsa kennaniin kaleessa galgala ibsa kennaniin namoota qawwee bitachuu danda'an akkaan qoratamu laalchise bakki duwwaan ture guutamuu qaba. Fayyummaa sammuu laalchise jijjiiramni taasifamuu malullee hojiirra ooluu qabaa jechuun waamicha dabarsan. Ryaniif seera tumtoonni rippaabilikaanotaa kanneen biroon hin tuqin hafan garuu ugura qawwee awutomaatikii kan akka fixiinsa mana barnoota Filooridaa irratti namni raawwate itti gargaarameeti. Lammiiwwan seeraan ala qawwee akka hin qabaanne ugguruun qabnu lammiiwwan durumaanuu qawwee qabaachuu hin qabaan qawween harkatti argamuu hin qabu jedhan. Raashaan Ennaasheen duula waraanaa Siiriyaa bakka ribxee loltoonni qabatanii jiran gahootaa gama bahaa keessaa yeroof dhaabdee jirtu kanatti ribxee loltoonni immoo gargaarsi akka hin seenne uummati naannoo sanaa akka hin baane ugguran jechuudhaan ministeerri dhimma alaa Raashaa beeksisanii jiru. Karoorri Raashaa uummataaf sa'aatii 5 kennuudhaan naannoo ribxee loltoonni qabatanii jiran keessa akka bahaniif gochuu ture. Sabaa himaan mootummaa Siiriyaa guyyoota 2 walitti aanuuf uummati gamasee akka hin baaneef loltoota mormitoota qeequun gabaase. Hanga amma siviiloonni tokko iyyuu gamasii hin bahin jiru. Uummata 4,000 ta'utu bakka sana keessatti danqamee jira. Ribxee loltoonnis lola dhaabinsa murtaa guyyaa jalqabaaf jechuun kaleessa ture fudhatama dhabsiisan gareen 2 hookkara uumameef walii walii isaanii himatan. Hoogganaan garee lootee seentotaa guddichaa kan gaa'otaa gama bahaa keessa Mohaammad Aluushaa Raashaan haleellaa samiirraan ribxee loltoota irratti oofan akka dhaabdu gaafatan. Kan Biriteen keessa maaddeffate gareen mirga namaa Siiriyaa keessaa to'atu har'a gaa'otaa gama bahaa keessatti lollitti dabalaa jiraachuu gabaase. Pirezidaantiin Afgaanistaan Ashriif Gahanii Taalibaan waliin haal duree tokko malee marii araaraa geggeessuu akkasumas akka paartii siyaasaa fudhatama qabu godhanii beekannaa akka kennan akkasumas maqaasaa toora ugura sadarkaa addunyaarraa kan kaasan ta'uu waadaa seenan. Kun garuu yoo gareen kun adeemsa nageenyaa geggeeffamaa jirutti dhufee hookkara dhaabuuf waadaa seene qofaa ta'uu eeraniiru. Har'a ganama konferansii adeemsa nageenyaa 2 kan Kaabul irratti haasaa dhageessisaniin Gahaniin akka jedhanitti heerri biyyattii keessa deebi'ee akka ilaalamuuf ka Taalibaan gaafatillee yaada keessa galchuu mallaa haa ta'u malee mirgi dubartootaa garuu eegamuu qaba jedhan. Adeemsi marii nageenyaa sun sadarkaa 3 ennaa qabaatu. Inni duraa marii raggaasisuuf hojiirra oolchuu yoo ta'u sadarkaa 3 keessattiyyuu dubartoonni bakka bu'umsa nu qabaatu isaan waliinis mariin ni geggeeffama jedhan. Loltoonni duraaniillee hawaasatti makamuudhaan dalagaa akka barbaaddatan waadaa seenaniiru. Dura ta'an duula filannoo pirezidaant Doonaald Tiraamp duraanii Pool Manafort kan qorannaa Raashaan filannoo Yuunaayitid Isteetsi gidduu seenuu qorataa jiran gorsaa addaa Roobert Miyuulariin kan irratti dhiyaate himannaa haaraaf balleessaa akka hin qabaatiin dubbatan. Yakka ilaalchi fulbaana 17 qabamee jira. Himannaa haaraan sun akka jedhutti Manafort michuu isaanii daldalaa duraaf gargaaraa duula filannoo Tiraamp Riik Geetsi waliin ta'uudhaan
kara herrega banki ala jiruuf dhoksaata etti dolara miliyoona 30 ol seeraan ala kan deddeebisaniif dhoksaadhaan qabeenya alatti kuufatanii ameerikaa keessatti dilaala utuun baasin jireenya badhaadhaa jiraataa turu jechuun himate oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Kadhagaa jirtan as Washington DC irraa kadhabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Humnoota nagaaf tasgabii uummataa booressuuf socho'an irratti tarkaanfiin akka fudhatamu ajaja kennuusaa ka command postii labsii yeroo muddamaa Itoophiyaa baase kaleessa gabaasuun keenya ni yaadatama. Ibsa command postiin baase keessaa tokko mana jireenyaaf teessoo bakka bu'oota uummataa ka bulchisa naannoo Oromiyaa sabaa Himaalee hawaasa adda addaa irratti maxxansuudhaan humnoonni farra nagaa manneen isaanii deemuu fi telefoonatti bilbiluudhaan doorsisaa jiran jechuudhaan bakka bu'oonnii fi maatiin isaanii nutti iyyatan ka jedhu ture. Kana ilaalchisee akka tarkaanfii fudhatus ibsa sana keessatti eeree jira command postiin. Qabiyyee ibsa kanaarratti jaallanneen daayirektar Oromiyaa Miidiyaa Neetwork obbo Jawaar Mahammad as Yuunaayitid Isteets kutaa ministootaa irraa dubbistee jirti. Akkana jedha. Ibsi kaleessaa waa lama agarsiisa tokkoffaa. Sirnichi hammam takka muddama guddaa keessa akka seene waraanni isaatu qajeelfama itti kenname guututti fudhatee amma barbaadametti uummata ajjeesaa waan hin jirreef waraana san doorsisanii uummata haala gahaa ta'een ajjeesaa hin jirtanii daran ajjeesuu qabdan kan jedhuudha. Achuma keessatti ammoo waa'ee paarlaamaa kan kaasan miseensonni paarlaamaa waggaa 26 waan paartiin biyya bulchu itti kennaa ture gaafii tokko malee raggaa'isan. Amma dhiibbaa uummataatiin waan mootummaan barbaadu dabarsuu diduu danda'an jedhanii waan shakkaniif jaras doorsisanii akka labsii sana dabarsan dhiibbaa irratti gochuudhaaf waan godhamnetti fakkaata. Bulchisa naannoo Oromiyaa keessatti bakka bu'oota uummataa namoota ta'an teessuma jireenya isaanii marsariitii hawaasaa irratti baasuudhaan doorsifamaa akka jiran miseensonnis maatiin isaaniis command postiif ibsaniiru jedha. Wanni intarneet irratti facaafame maqaa isaanii aanaa isaan bakka bu'anii fi bilbila isaanii qofa. Kun immoo waanuma sirna dimokiraasii keessatti godhamuu qabu warri paarlaamaa kun waa sadii bakka bu'u uummata isaan filate heera mootummaatii fi mataa isaanii yookiin immoo sammuu isaaniiti. Kanaaf yeroo seerri tokko wixineen tokko dhiyaatu seera san deeggaruudhaan yookiin seera san mormuudhaan uummanni isaan filate sun seera kana takkaa mormi yookiin immoo nuu dabarsi jedhanii yaada itti kennachuun waanuma jiraati. Kanammoo bilbila isaanii silaa warra gama intarneetiin facaasoo osoo hin taane isaantu ofiishalii weebsaayit irra kaa'uu qaba ture. San mootummaan sun godhaa waan hin jirreef bilbiloota isaanii maatii isaanii irraa, hiriyoota isaanii irraa, namoota isaanii beekan irraa walitti qabuudhaan maxxansine. Kanas uummanni bilbiluudhaan kabajaadhaan labsii kana akka kuffisan itti dhaamat ture. Mana jireenyaa isaanii hin kaayamne baay'isawwee manni jireenyaa isaanii Finfinneedha jiru. Naannoo san eegumsa guddaatu godhama. Namni mana isaanii dhaqee akkas godha akkas hin godhina jechuu hin danda'u seenuu hin danda'amu. Kun waan beekamu jechuudha. Warri achirratti tarreeffaman sun akkuma galmee ifaa yookaan ofiishaal dookumenti ta'ee iddoo biraan jiraachuuf carraan jira miti biyyuma keessa jechuu kooti. Weebsaayitii irra jira bara. Weebsaayitii paarlaamaa Itoophiyaatti irraa fuune maqaasan. Abaluu abaluu. Aanaa kana bakka bu'a barnoonni isaa kana kan jedhu qaba jechuudha. Wanni nuti intarneetirra hin jirre yoo jiraate bilbila mobaayilaa isaanii qofa mobaayila isaanii namoota isaan beekan irraa walitti qabneeti kan keenye. Kuni mootummaanu dursee kaa'uu qaba ture. Bakka bu'oonni uummataan qunnamamuu danda'uudha qaban yaada uummataa dhaggeeffachuudha qaban uummanni gaddaaf gadadoo isaa gammachuu isaa dantaa isaa itti himachuu danda'uudha qaba. Namni tokko Najjoorraa bakka bu'anii Finfinnee ogaa jiru. Uummata Najjoo miliyoona ga'u san bakka bu'eeti dhimma isaanii isaaniif xabaqaa ta'ee Finfinneetti falma. Imaammata isaanii ta'u akka dabru godha. Wanni isaaniin taane akka kufu godha. Kanaaf wanni nuti torban dabre kana keessa goone inumaatu waan sirna dimokiraasiidhaa guddisu waan silaa mootummaan sun galateeffachuu qabu jechuudha. Biyya kanatti jaalanne akkuma beektutti hoggaa labsiin tokko mootummaan baasuu barbaadu koongirasii keessaniif bilbila seenatii keessaniif bilbila jedhame duula. Bakka tokko tokkotti immoo waajjira dhaquudhaan warra koongirasii keessa jiru warra seenatii keessa jiru kunoo labsii kana deeggaraa jedhanii waan gaafataniif. Akkasumas immoo warri mootummaa Itoophiyaa deeggaran immoo labsii kana kuffisaa jedhanii bilbilaniif jechuudha. Kuni akkaatuma sirni dimokiraasii itti hojjetudha. Sichi kaleessa command postiin ba'ee kan biraa kan inni jedhu bilbila bilbilanii doorsisaa akka jiran bakka bu'oonni uummataa fi maatiin isaaniin dubbatu jedha. Isin immoo warra bilbila irraa deebii isin argattan maayini? Waraabni jirra hedduu isaa miseensonni paarlaamaa
umman yoga belbluf kabajamo obbo abalu adde abalu ani ana kanarra indalade ana sanke sanjira labsin kana sababa kana kana ta ef numur ma uga idan baka heddut ulmo dibade bazarka yedda mutti mutti ummata kenya kan baka bune asjiru wan ummata kenya tane mormina labsin kun sirri mutin fakkatu yani tikani de saturani kanaf mari wal dosisu to ko enturne mari wali galte gudda qabuda male fi dimmi kun ratti misen soli parlama to kulle labsi kana de garaje ran injiran dimma wal nama atakaro ke sagal chuyu miti wal soda chisu wal dosisu de se kanaf dorsisni tokko illee hin turre jiraachuus hin qabu miseensonni paarlaamaa uummata bakka bu'anii kabajaan kennameefii jira jechuudha. Labsii kana kuuffisaa jaamaniif kabajaadhaan kan gaafatamaa jiranii. Baay'ee inni warri komaandi poostitiis tokkoffaa warri paarlaamaa dorsifame jedhanii namni paarlaamaa tokko hin bilbilleef maaliin beeyta beeyta komaandi poostii hin bilbila hin qabu bakka itti qunnamummuun hin qabu kanaaf soobonni isaan hundeessaa jira. Dhumarratti maal jedha humnooti waan kanarratti bobba'anii faana dhoofne ija seeraatiin tarkaanfiin irratti kan fudhatamu ta'uu beesifnaa jedha. Wanni kun dogongora guddaa fi waan biyya san gara gaagama guddatti geessunatti fakkaata. Nama ajjeesuun osoo furmaata ta'ee ajjeechan waggoota sadan darbanii furmaata fida ture. Doorsifni osoo furmaata ta'ee wanni waggoota sadan kana keessatti godhame silaa furmaata ta'a. Dhiiga jiksuun dhiiga danfisa malee nagaya hin buusu. Kanaaf mootummaan sun nama ajjeesuu uummata irratti shoorakkaa banuu doorsisa banuu dhiisee gaaga'amni political crisis biyya san keessatti uumame maddi isaa rakkoo hoggansaati. Rakkoo ihaadee jedhee isaanummaanuu jala muranii waan qabaniif tokkoffaa ihaadee keessatti furmaata barbaaduu qabanii lammaffaa mormitoota biyyattii sanii kan biyya keessa jiranii fi kan biyya alaa jiran wajjin taa'anii furmaata barbaaduu qaban. Anammiti kan kana jechaa jiru. Koreen dugaleessaa OPDO, koreen dugaleessaa BADN kan warra hawaasa hundumtuu walii galanii wal ijaaran maali? Dirree dimokiraasii biyya kanaa bal'isu qabna, banuu qabna. Kanatu furmaata qaba jedhanii ibsa baasanii jiran. Eega akkas kan taa'u taate waraan uummata keessa erganii dirree dimokiraasii dhiphisuuf uummata fixu osoo hin taane mormitoota wajjin gadi taa'anii gara fuulduraa akkamitti deemna, gara dimokiraasiitti akkamitti ceena jedhanii nagaa buusu, araara buusuutu furmaata ta'a malee. Lola uummata irratti labsuun uummata kana daran dallansiisuudha ta'a. Uummataaf waraana kana walitti buusuudha ta'a. Waraana kanas diiguudha ta'a. Biyya sanis diigumsaaf gaagama guddaa irra buusu ta'a. Kana hambisuudhaaf paarlaamaan hiree guddaa qaba. Labsii kana kuffisuun biyya san gaagama guddaa irraa hambisuudha. Dhumaatii uummataa hanqisuudha. Labsii kana dabarsuun uummata keenya irratti murtii du'aa jumlaadhaan dabarsuudha. Biyyattii sanillee gara qarqara qileetitti gatu waan taatee fi paarlaamaan hiree kanatti fayyadame labsii kana akka hambisuun waan kireessu barbaada. Jawaar Mohaammed deebinaa laatteef galatoon. Galanneef galatoon. Amma yeroon galgala keessaa sa'a lamaaf daqiiqaa 48 ta'ee jira. As Washington DC'tti immoo waareerra daqiiqaa 48 dabree jira. Dhaggeeffattoota keenya qophii ta'an nuti ceena. Godina Wallagga Ba'aa aanaa guutoo Giddaa magaalaa Hukkee keessatti qibxata kaleessaaf roobii irraa poolisiin federaalaa nama tokko ajjeesuusaaf kanneen biroo jaamadeessuusaa bulchiisi magaalattii ibsee jira. Haala uumame kana jiraatan magaalattii tokko nuuf ibsanii jiru kanaan jalqabna. Jaalannetu haasofsiise. Guyyaa kaleessa beekumsa addaatu ture daandiin cuccufamuudhaan qeerroma magaalatu cufe. Eeramtoonni siyaasaa gadi lakkifamanii maaliif magaalaan akkam keessa akka hin seenne dhorkaman kan jedhu gaaffii adda dureera jechuudha. Poolisiin federaalaa nurraa bahu magaalattii irra qubatee jira. Oromiyaa poolisiin qubachuu qaba kan jedhuun ka'e. Humni federaalaa yoom qubate? Humni federaalaa amma naannoo ji'a lama waan akkasii qabataniiru. Egaa kanumarraan tokkorriin ka'e daandiin cufamee jeequmsi itti fufee jechuudha. Kaleessuma kun? Kaleessa kan jalqabe yeroo ta'u namni lama rukutamaniiru rasaasaan. Har'a immoo namni lama rasaasaan dhaamanii namni tokko immoo lubbuun darbeera dhaame jechuudha. Inni du'e kaleessa moo har? Har'a du'e sa'aatii 7:00 inni du'e lama Tashaalee Abeetuu jedhaman. Lama madaani nama tokkotti du'e jechuudha har'a. Walumaa gala nama afurtu madaa'ee jechuudha kaleessaaf har'atti. Warri har'a madaa'anoo maqaa isaanii beektaa? Tasfaa'ee Abdiisaa jedhama. Harka isaa mirgaarra dhaame
ni tokko mo haftaamu jedhaman maqaabbaa isaan beeku malee naannoo cinaansa kanaan kan walqabatu luqeetti sarraame. Hundumti isaanii irra sa'asaa rukutamanii? Irra sa'asuma naamanii hundumti isaanii jiru. Eeutu dhukaasee rukute? Humna federaalaatti qubatee jira. Kanumaan dura humni poolisii kan Oromiyaa qubatee jira ture magaalittiirra. Humna poolisii Oromiyaa kana mutaa wajjiniin walii galtan kan jedhuun mootummaan achi kaasee humna federaalaa kana fidee qubachiise magaalaa kanarra. Kan Oromiyaa baasee moo? Kan Oromiyaa baasee humna federaalaa kana fidee qubachiise kanumarraan ka'uu qabu magaalaa kanarra humni federaalaa humni Oromiyaa poolisiin galuu qaba kan jedhuun kee jedhumti kan jiru. Kanaaf kan madaa'e nama? Afur. Ammaaf. Manni barumsaa manneen hojii wanta akkasii maal keessa jiru? Manneen barnootaa ministeera kana walqabatee haala gaarii keessa jiru barnoonni garuu jalqabee jira. Manneen hojii mootummaa hojjechaama jiru garuu guyyaa kaleessaa farraa kana hojiirra hin jiran. Magaalaa daandiin akkuma cufametti jira? Amma magaalaa kee tootaalii daandiin cufaadha. Amma humni addaa makalaakiyaan jira. Darbee immoo magaalaan akka ta'erra konkolaattonni gadi ka'anii jiran hundi isaanii dhaabbatanii jiru. Magaalattii foon seenii jechuudha. Magaalaa ukkee ala gama keessa dhaabbata jechuudha. Magaala sana to'ataa kan jiru humna federaalaati? Humni federaalaa to'atee jira. Humni poolisii Oromiyaas dabalatee jira. Garuu uummata tasgabbeessuu hin dandeenye. Dhukaasi waan akkasii wanti dhaga'amu jira? Ammaas hin jiru dhaabbateera dhukaasi. Gama kaaniin bulchaa magaalaa ukkee kata'an obbo Tasfaayee Dabaloo. Kan jiraataan kun jedhan tasgabbii dhabiinsi kaleessaa qabee dhuguma magaalattii keessa jiraa jedhee gaafadheera. Akkas jedhan. Suuraa kaleessaa qabeenyi tasgabbii kan ture. Kaleessaa poolisii warri federaalaa karaan cufamee dirqamaan kaanee bannaa kan jedhan ture. Kanaa kanammoo kanaan dura yeroo akkasuma maleeffannoon akkasii jiru amalumaan ijoollee keenya gorsinee barsiisaa turreera. Magaala keessaa? Eeyyee. Maaliif cufame? Obbo Baqqalee fa'aa warreen eeggatan yoo kan hidhaa baay'isamanii Dr. Mararaa Guddinaa fa'aa naqamteetti simatamuudhaaf qophii guddaan tureera sababa darbe. Aasiis immoo hojjetaa mootummaa dabalatee waasa adda addaa qaamni adda addaa jara kana taa'achuu dhaqanii dubbisuudhaan qophaa'ama ture namni naannoo kanarraa jaadeenii wallaggaa achii qophiin tureera. Qaamni mootummaa immoo gataan dhufanii naqamteen galiidhaaf qaama ittiin eegalee jamnu komaandii boosiitti biyya bushaa jira waan ta'eefii yeroo biraan ta'ee dubbisu kan jedhu jarri suni karaatti waan deemaniif. Waan qophaa'anii suni ittiin milkaa'ina jira. Kanarratti kan ka'e naqamtee irratti karaa cuccufamee jiranii asiisummaa akkasuma kana karaa cuccufee boolleen dargaggeessi karaatti ba'ee karaarraa dhagaa naqee achumarraan qaleessa immoo poolisii warri federaalaa immoo nuufee jiru turan. Duruma jiru moo haaraa dhufan? Duruma turanii naannoo ji'a lama akkas gahanii warri kanneen galanii poolisii federaalaa sun. Kaandii keessaa baanee humnaan dhanneetti bansiinaa kan jedhanii ka'ani. Dhiisaan rakkoon qabu nuyi ofii keenya ijoollee hojii walii galla waan ta'eef mareedhaan suutamee bannaa rakkoon kun naqamte duukaa wal qabatee jira waan ta'eef ijoollee keenya amalaan amansiisuu dandeenya. Dhiisaa yoo gadi baatan gaariin kan jennuun hambisuudhaaf yaaliin gadi biirootti waame. Kanaafi isaanii suni waldaa'ee kan jedhamu tokko jira boondii qabatee biiroo dhufee naa tursiisee lakkii kana booda sitti nu hoogganamiti komaandii boosii nu hoogganaa. Dursiif ajajamaa turre amma mo'atuma hojii baanee dirqamaan karaa kanatti hin barsiisaa haala jirus immoo tasgabbeessina humna keenyaan gallee kan jedhu beekinaalaati. Aanaatti nan dawwalee warra komaandaritti hojjechuudhaan aanaatti keenyatti nan dawwalee dubbii kana nu gargaaraa gaariin itti galii nan dawwalee deebee aanaarraa komaandaritti dawwalee bulchiisaaf nageenyatti dawwaleera bulchaa aanaatti dawwaleera dhimma dhaabaa aanaa kana kan geggeessutti dawwalee ture. Uummanni kan laatame hin turre amma komaandii boostiitti bulchaa jira akkuma isaan jedhan waan ta'eefi. Ati waan gootu hin qabdu keessan galiin yoo danda'ame bifa ittiin ragaagaatanii kanaan dura ture malee amma waan gootu hin qabdu keessan galiin kan jedhamu bitanii meeshaa guurratanii ba'an. Warri federaalaa? Warri federaalaa kaleessa ragaa kun. Gaafa ba'an dhaqanii karaa sana humnaan ijoollee babalsiisanii ofii isaaniif danuuf yaalii godhanii dargaggootaan bananii dargaggoonni bananii turan karaa. Erga karaan baname booda immoo nama suuqii jala taa'u nama mana shayii taa'u mana jala kan taa'u dheeraa reebanii. Walii gara mana keessatti kan jiran ciisboombii darbachuutti ka'an magaalaa keessatti. Ciisboombiin darbatamee mana namaa seenanii kan reebamee jira. Manni namaa sanatti cabee jira. Kaleessumaa rakaasa dhukkeenii kaleessa rakaasa namni lama miila isaa dhaabee nam tokko markisaa rukutame kaleessa. Baadiyyaadhaa dhufanii guyyaa gabaati gabaa dhufe nagadaati. Kaleessadhaa namoonni lamaan warri lichi isaanii rukutame hospitaala naqamteetti yerosumaa makiinaa poolisiitiin ol ba'anii inni harki rukutame immoo alaabaa biyya koochan badadamaree achi gara giddaatti galee. Kaleessa kanarraan hin bulle
Arra mo ganama kaye polisoni orite jerala tunis jabalama jiru mekelakia trahu tunis jabalama jirayu jahsodi ni yana masaji walda manchi ke saath nama khudalle ane jolle walite kame walin thani wala jajanya bohmani theye mare jaje saath unano saathi sadi wahi raati amanano saathi jahs mare ra tuke jolle ko jirara ganam ganama raachura thole mare sanarra tuwa tunu walijalle raati thara dubi kuni kana dura mo roba ye ga ba san sinit bo gure sinit ra ki san pri ero san aina de jenu tura ni kale sa mo ti mo je jenu ti jere ni mari iro ra lo da chani ba ni kana ri ni to ko da woli ban na ti no ba tanin gir chani je ne du ga ji ti ne o ni ga le jole du ga kana bo da mo da ra di na ka ji kun kan da ba lam ji de ni ja so din di ya abo ti na man ti di ba tanin ya ni di ba te er ga kana bo da woli ga le bu da ka da kara re ji kana mo ka ta da ji ne ishi jirani jole na kuma wali galle ni kani karara hunda sa karaga di batan wal batan ka ikke je ta karaba ne magala ke kana boda mo jole ta ko gandan wo ko kan jiram to ko jirana ne ke ne kan yange su achi wa achi ergane jole magala du ko wali galle gara gara ji ke nyak de bu ka ne jole wa gandan wo ko sun mo e mo ba ta tani ba ke tani gare la ma sir baad ban gara magala ukke ee gara magala ukke bani bani jad binano banki gani banki da molde bani ido bal bal ka andu ata da ka ba tani sirban karar kana boda polisi wari federala sunimo kaandi ke sa tani warra sirba jiru ta ko jiru ti yiji magari tri sa ka tuma ti jadi kabani nama me karru kutam nami to ko batal mati de maka sa betu ganda lo ko rar fa bu tansu ni maka sa la me sa ra kana ni da de kamma da animo amana ma sadi ti buwata fa yake ni jiram ni to ko bala mati ra kite inni tokkomo duketu kanarra jar kute jarani kesa bay inni tokkomo arka kanarra rukutame ti din kesa bay nama sadi tamma bu hata fa yakenya jira sadar ka sanatti wallanani faiso indanda ama mose chergitu ero tan ali bo shu ba kande nu muta sadi sana ya chitti bo din metu bay garu no bu zaga ali bo shu indanda amne wadi kunmo ma sadda cha ma garga to madura arga tan kandira moni aji bani garu mo gara ko chitala na computer ka dilani amma tayi wandiro kana ke amma magalati mal ke sajirtire tasgabin buera dabala tanu amma ma warana gale jira federalizi dabala maniru warra de ma bachani rajmo dabala maniru wani kana oromia punjrani polisonni iti karta to ko ko kaningu ne kawo to ko ba to kuma kin narka kuma rekuren de nya ba to imane go tura de nya da ko kawni kanane izin ke baka nun san ni wodu ga baka tin naga tin mani amar yahu wayawo ko don waro ro ga dana iro ka dimo amma magala uke ke satte e gumsi jaba da motta jaba da magulo mandara ke safa cha ani makala kya tra wudi warra ma da balame madima ma tani warra ma duwe poliso ne da da amma wori mi arana ma da balame mandara ke safa cha ani dikanjira na magala ke so ligadde de mun indanda magala ke sa nami murami ji kan so kyani diru to kula mata tani de ko na batina kan jira mujira la batadi ka tani wallu fa de gina kan jira jarbera won magala ma man yana ka ni baka de mana mana ta hajira wala kan mo de wadde to tole a ci sarara gure de kan ta hajira wante ina ta ala tikan magala ke ka jibatina ne magala roba ji fa fate umna wala na kana obbo tasfaye daballo bulcha yokan kantiba magala ukke de bina latani feddu galatoma baaye galatoma se saganta kenya tumurudu ramato tawdun radebia wajir mirgana ma katukuma motumota ditta mirgana ma dunyarra to accho akasumas hokkara ittisuf kan olu gargar sa dollara miliona dibalamaf miliona torbata mi saddetif qapti sadi gafate jira Lisa Schlein Genevarak gabaset wajirich addunyan imma mirgana ma egulalse bodetta fejira jechun akekachise Ethiopian hoji itsalaga bayya jal qabde wogota shan boda biyonni hulla masrif sudan sadar kan faye dama bishan laga bayya qonnaf industry wan biyesani rat ibanni qabatulalse yaddo qaban ibsajiran furmata michumaratti gauf garu marin ittufu fejira Somalia gamik bakisa tarella samiran gegge famen loltonne al shabab lama ajje famuf kabron to kumadaw waltan ajaja america kan africa african bake sera odungal gal kan afqamnu kanu radio sagale america gal gal ke sa salama walakka jil kabe ga sa saditti meter bandi 19 meter bandi digdami lamaf meter bandi digdami shenratti wita ta gajmata ti qopya fan romotin debarsu asratrawata Oppi boruti wali tidebina da geffato ta Kenya nagat bula
amma saganta fana mara tuttufa. The Voice of America. Yeah, America Dems Radio Tabiano.